Waa'uma akkas jennu dhabnee siin jedhee wanti tokko hin jiru. Wayyoo manaatii wayyoo waa isinii hin jenne. Waraqaa wayii siitti ilaaleera. Biyyiin boo'ee miti yoo gaafa sana Dhugaatuu. 2000 jechuudha. Asirratti immoo maal godhee fideen meen ilaallee waan hundaaf kuni sirrii miti jechuudha. Booda irratti ilaalla. Kunis 2000 ida'uu 1500. Eenyu seenaa? Oh, yaadee. Nooraa Nooraa. Nagaa keessanii akkas wiidu. Nagaa jirtu? Naguma. Akkami? Nagaa obbo Gammachuu. Eessaa yaatan irra immoo? Naguma. Jirtu? Jirta. Naguma na yaadattani? Nooraa Nooraa. Haa kota. Aduun. Dhiisi. Eessaa na yaadattani irra immoo? Inuma jirtu garuu jiru. Kan inni siin jedhe. Nagaa keessanii obbo Gammachuu. Nagaadhaan. Inuma jirtu? Fayyaadhaan. Akkuma qaataa kana wal yaadattu jechuudha sinoo. Walumaan jirtu ammayyuu. Haalli gargar fagaannusi. Walumatti adeemnaan siin jedhe kamati. Hojiin kun. Hojiin bareedduudha kunoo. Gammaa gamanaa walitti dhuftanii walii yaafattu akkuma qaataa jaalalli keessan ittuma jirti. Maal isa maal dubbatta? Akkami fayyaan keessan immoo? Homaan jiru. Homaan jedhu? Obbo Sibiiloo akkami? Jir jir. Kamati ati immoo hojii si yaafannaa abbaa gammachuu wajjinii nuyi walumatti deddeemna si barbaanneetu waama ta'ee si barbaanne. Maaliif immoo na barbaaddan? Maali gaa bara kana beektaa haalli sitti cimteettii waa of harkaa dhabnee ila waa'uma akkas jennu dhabnee siin jedhee wanti tokko hin jiru. Saajin immoo daddabaanee hin beeknu gaa dibantaa gaariidha. Walitti adeemna. Eeyyeen mucaa gaariidha wajjin haasa'aa oole. Akkuma durii walitti deddeemtu silaa manni keessa walirraa fagoodha. Namatti tola jaalalli isin gidduu jiru guddaadha. Isaaf jennee waa'uma sirraa barbaanne. Kan hammamiiti immoo waan ishee? Wee. Hagam jettee. Waama wayii waa barbaannee waanuma torban lamatti deebifnu wayii. Maalli isheen immoo? Egaa durii abbaa kee jinis durii. Isa dubbachuu kana dubbatte. Nama cimaa dhagaa. Iddoo nagaa jiranii maal goonaa mini? Achi iddoo gaarii jira. Boolla sadaadhina guutu. Waanuma sirraa barbaannee waama xiqqoo mee amma ilmi koos miindaan tokko gaariidha jedhee kan kees ilma fudhata. Ani Anis isaa fedheeni waama xiqqoo ishee ilaaltaa jedhee fiiga jedhee yaada. Eeyyee naa galeera. Wayii barbaannee amma waa fakkaadhamnee ilaa inni kanumayyuu. Namatuma karaa deemnu hafa asaa fi dammaan qabee amma kunoo mucaan sunni kunoo turuu amma waan gaarii irra jira. Ganjaba isin argataa. Ormi nu kabaluurra. Ormumti guddisne ijoolleen guddisne nu na kabaltu inni. Hin deebifna. Rakkoon hin jiru rakkoon hin jiru. Hammam immoo barbaaddu? Beeyas jedhime. Jennee yaadne. Haa ta'u rakkoon hin jiru. Anis asumaa fuudheen sinii kenna ammaaf. Ati wuccayin dhabu jedhaniin. Innumti nu kabalu wayyaa inni dhufne warra kaan bira qaxxaamurree dhufne. Rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Nama baay'ee bira dabala. Haguma torbee lamaatti. Kaleessa miti. Gidiin qabaatiin isa waa'ee deebisuu gidiin qabaatiin natti. Akkuma ta'etti nu kabali malee. Haa ta'u. Hin deebifna. Nuuni rakkoon hin jiru siin jedhee nuyi maali? Ammaaf waa'uma xiqqooti jira gaa maaliin godha isheema kana qabadhaa. Maal ta'a jiru? Wayi isaa naa fuudhani. Obbo Gammachuu naa fuudhani. Fuudhu harkaa fuudhu fuudhu ani harkaa ta'a waan ta'eef. Rakkoon waan hin jira. Tokkuma nuyi. Rakkoon tokko nuyi. Tole. Mee ishee kana harkatti qabadhaadha. Isoo nama jedhee. Kunillee gahaa miti. Isoo nama jedhee. Ishuma amma yeroo muraasatti naa deebistu. Rakkoo maalii jira inni immoo miindaa nan galchaa jedhe abdiin isiin jedhe ati yoo keessan nattu natu godha. Ati kaa iddoo gahaa. Rakkoon tokko hin jiru. Rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Amma bakka goonu galatoomi kana mucaan ulfaadhu. Ishi. Waa'ee abbaa isaatii maalan godhu? Waa'een abbaa isaa. Tole. Maal dubbatu isa biyyoon itti salphatu. Amma ituu boo'ichi gashee abbaa isaa gashe. Biyyiin boo'ee miti ijoo gaafa sanaa dhuma geeran. Jedhi mee mucaattu hin gaafnu maal goona? Maal gaafa sana namni hin boo'ee miti ijoo hin geerare. Maal godhu? Maal godhu sila otoo kan sana sibiilu dhiisi obsi sibiilu. Dhiisaa rakkoon hin jiru. Ati kenni yaa. Hin deemna mee diida keenya isaa ta'u waan amalaa sunis ilma deemnu eegaa jirti. Ka'ee sin gaggeessuu ree? Rakkoon tokko hin jiru. Ati hojii hojjedhu hin jedhu. Rakkoon tokko hin jiru. Maaloo sin hin gaggeessa? Lakki ilma koo. Toleesh. Waaqayyo Ilaamee guddadhu. Mee haa ta'u rakkoon hin jiru. Jajjabaadhaa. Haa ta'u. Jajjabaadhaa. Waliin gatiinaa sin immoo. Rakkoon tokko hin Waliin gatiinaa. Baala ta'itu wayitii adda baana gargar fagaannus. Tole. Haa ta'u. Tole. Iddoo nagaa oolu. Sin hin gaggeessallee ture. Jabaadhaa. Rakkoon qabu. Eeggadhu. Ilaamee kanumaaf uume. Jabaadhu. Hojiittis cimaadhaa jedhan. Tole. Achi bakka abbaa keetii sana bu'uus irra jiraataa sanuma iyyaafannee dhufne. Tole nan. Maaliin godhaamini? Rakkoon hin jiru. Wayyoo maal ta'ettanii? Maaloo. Maal abbaa gammachuu ree gada wajjin turree yoo gada wajjin turree. Maali. Maali maaltu isaan gadi? Wayi maali garuu? Maaloo asoo kaa'ame nan du'e sirriitti kaase maaloo dhiifama maal ta'a yoo natti hin ta'e. Maaltu walii yaadatti? Anan jedhu fira dhiyootii namichi kun beektaa? Anoo takka argee hin beeku namichuma kanayyuu. Anoo firuma namicha kanaa dhufu yoo hin argine silaa innoo lafa kutee bu'aa akkamitti firuma ta'a. Fira ta'uu nuuf malee amma kana maan bu'u? Firuma ta'a. Mararamee bu'aa baay'ee nama gaddisiisa. Na ajjeese inni maal du'e na too du'e yaabbe. Ati ijoolleedha na too du'e. Mee akaaka. Ani kanan jedhu maal keessanidha. Na too du'e siin jedhe na too du'e. Wayyoo wayi abbaa gammachuu. Akkuma tasaa ta'eeti. Waa isinitti meera? Waan tokko. Eessatti waaltan? Asuma waldaa kana gajjallaa. Asuma gajjallaa moo? Asuma gajjallaa kana. Maal ta'a tu maal ta'a na ajjeesee du'e inni iddoo gaarii dhaqee anatti ba'aa fe'e malee. Maal goota waa'ee isaa inni iddoo gaarii dhaqee maaliin godha na nambisa? Hunduma keenyatti dhaga'ama. Na ajjeese. Deebi'uu iyyuu adiisu. Anaan na miidheeti malee. Maaliin godhaa? Waan dubbatamu maaliin nyaadhaa mucaa kooyi? Na nyaatee abbaan gammachuu illee iddoo gaarii dhaqee. Wayyoo manaatii wayyoo. Waa usinii hin jenne. Waraqaa wayii siitti ilaaleera. Waan tokko iyyuu hin dhaabne. Keessatti awwaale ma jettan. As goodaama kanatti awwaalle. Gajallaama kana moo? Maali? Wayyoo manaatii wayyoo. Tasgabbaa wanti ta'e ta'eera. Tasgabbaa. Mee ani kanan jedhu. Maaloo dhiisi mee hafe. Waa inni na godhe sitti naasu. Maal keessan ilaala? Ay firooma, firoomi kan bira. Birrii 5,000 wajjin liqeeffanne. Eengadda mucaa Tolasaarraa. Maali nama akkanaa natti himu? Maal taa'u natti dubbate gaafa sana dhukkubu? Natti immoo kee dhiisiitu hin laanne? Na ajjeese. Jechuun naan galle qarshii. Qarshiin eengadda qarshiidhaaf jedhaa narra galagalcheetu iddoo gaarii dhaqee ofiisaati. Maaliin baasa? Nan kenna. Namarraa fudhatanii. Maal eengadda fudhannee walii wajjin yoom torban lama nyaannee hin deebifnaa inni mataarra na galagalche natti himu? Na ajjeeseen siin jedhe. Kanaafiyyuu firooma dhiigaan qabdanii jechaadha. Baay'ee walitti dhufna kaayisa yoo dhaqe maalan godhanii waa'ee birrii kootii wayyoo laati. Ayyuu na gargaaree. Eessa ta'i iddoo awwaala? Innattu ta'i. Hindoositu malee manuma baasee itti laannee ulee kanaa. Nan deemaa. Irraa gabbaasaa. Homaan jedhu. Akkuma gonaa gootanitti. Darbee nuti baasuu isaanii moo? Gaanfannee malee qarshii bu'aa jaa. Eessaa fidee baasa? Shukkee tokko keessaa dhumee fudhatee tumaan deemu. Maal jaarsa kana maal maal? Kan nu boosisoo. Kan madaa nuti baasee madaa nuti boosii. Fira maaliiti birri isaatii bu'an nu qarshii fedhee bu'a. Osoo wayii nu dhaga'eera. Nani beekna? Nani beekna? Wajjin nu dadaa isaa waan guute. Shukkee tokko jedhe. Wayyoo wayyoo wayyoo.